አይዞህ ቦጅ ያ አንቺ ስራ አሰቀሽ ልጅ ነው ታዩ አንቺ ዳው አዊ ዝም በይ በቃ አንቺ እኔ ውስጥ ጋር አታጥፍ ነው ሁሉም ነገር ይስተካከላል እሺ ማለት በቃ አይዞህ ሰይድ ለምን ነው የምታለቅሰው? ሰይድ በቃ ለነገ ለቀስን በቃ ሰይድ ቀሲጋ በቃ አቤማ ልጆች ለፈታ አገኛለሁ ለኔቱ ታሳያለች ሱመያ በቃ የስተክ ታይ በቃ ጎትክ ይታይ በቃ ታይ ሰሪክ ይታይ በቃ ያረጋግጥ ታይ የስተክ ይቆይ ታይ በቃ ሊስ ሰይድ በቃ ወይና አንስ ሰይድ ለኪን ቦይስ ጋር እንድታረጋና እንድታሳይ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ harka fuune buleeyyan koo qaqqaalii akkam jirtu akkuma viidiyoo irratti argitan kana kaa obboleettiin Saayiduu Zaakiin Jaarman irraa dhuftee Sumayyaadhaan ol argitee Sumayyaan aqabaabali ajaa'ibaa gootee fi Finfinnee keessa bashannansiisaa turtee waa'ee isaanii kanallee walitti himaa turanii duraayyuu kaani beekte obboleettii Saayiduudha jechuudha. Saayidoon immoo gadda ta'ee gammachuu ta'ee maal akka ta'e waaniin isaa namaaf hin galuu ni booya hawwiin hedduu kadhatti hin booyin Saayidoo jettiin jaarsa kiyya hin booyinii goota kiyya hin booyinii jettiin Saayidoon immoo ni booya imaan immoo abdii kuttee natti fakkaate irraa fagaattee hedduu takka irraa fagaattee dhaabattee Saayidoo attaalaqsi jettiin hawwii dhiisi jettiin yookaan immoo hawwiin immoo asuma keessa taalteetuma Zaakiidhaan obboleettii Saayidootiin jechuudha obboleettii Saayidootiin kana hunda situ nutti fide kana hunda nuti situ nutti fide jettiin obboleettii Saayidoo immoo Jaarman irraa kan dhufte Saayidoo fi Sumayyaa walitti araarsuu akka hedduu viidiyoo Sumayyaa kan darbe tokko irratti argitan natti fakkaate jechi isii fayyadamte maal jettis ni fakkaate Zaakiin yeroo Sumayyaa wajji haasoftu ati abbaa manaa kee wajjin araaramtaa akka duraaniitti deebitee ijoollee kee guddistaa ijoollee kee wajji jiraattaa kuuwwan tirfiidha jetteen kuuwwan tirfiidha jechuun isii kuni akkanatti fakkaatettani abbaan manaa Saayidoon kinoo haadha manaa lama akkas Sumayyaa malee haadha manaa lama qaba hawwii fi imaanii waan abdii nama kutachiisu itti fakkaata abdii waan kutatan wayii fakkaata maaliif jennaan kuuwwan tirfiidha jetteen ati Saayidoodhaan maal jetti Sumayyaan ati araaramtee akka duraaniitti deebitanii Saayidoo wajjin akka duriitti deebitanii jireenya keessan oofattanii kuuwwan tirfiidha yoo jettu kana hedduu takka isaan immoo hamilee isaaniitii fi gaarii miti jechuudha. Yeroo tokko jaarsa namaa fudhachuun baay'ee ulfaataadha maaliif namni ilmoo walirraa qabu kun haga fe'illee holloluu haga fe'illee addaan turuu booda immoo deemee walitti deebi'uun hin oolu beektanii soo kanaafuu jaarsa namaatitti heerumanii kun jaarsa namaatitti heerumee gaafa haadha manaa sani gatuun hin taatu kan gidi haadha manaa duraa san gatuun hedduu ulfaatti yoo ilmoo walirraa qabaatanii Saayidoon ingidihi akkuma duraan hedduu Sumayyaa barbaadaa ture iddoon inni hin deemne jiru bakki inni hin barbaanne jiru isii barbaaduuf namoota garaagaraatiin illee hollolaa ture amma kaayaa obboleettiin Jaarman irraa isaan araarsuu dhufte natti fakkaate isaanuma araarsuu dhufte natti fakkaate amma Saayidoo bira jirti ijoollee kee ni argitaa haadha manaa keetiin illee ni araaramtaa jettiin imaanillee akkasitti kaa uffatte shirri jettee hawwiinis uffatte ijaaba maashaallah shirri jettee jirti hadha jechuudha akkasitti Saayidoon hin booyaa gaddamoo gammachuu akka ta'e garuu namaaf hin galu jechuudha jaarsa namaa kana fudhatanii irratti roorrisuun tuni baay'ee ulfaattuudha maaliif haga fe'illee jaalatu haadha manaa haadha ijoollee irraa qabu sanii haadha maatii ofii sanii dirqama ijoollee saniifuu bakki inni fidu hin jiru jechuudha. So araaramuun isaa hin oolu jechi immoo mucayyoon fayyadamte kuuwwan tirfiidha jechuun akka kunneen faayidaa hin qabneetitti akka kunneen faayidaa hin qabne wayititti hamilee isaaniitiif gaarii miti akka kunneen faayidaa hin qabne wayititti dubbachuu isii sunii jechuudha.
sanii fi hawwiinis Sayidoodhaan hin booyin goota koo hin booyin dhiira koo ambassaa koo inni jettuun ababbalaa natti fakkaate yeroo tokko haadha manaa boodarra fuudhantuun hedduu ulfaattudha beektanii maaliifi akka waan dhiirri tokko haadha manaa duraa sani irraa waan wayii dhabee gammachuu dhabee yookaan immoo isiin bakka nama faayidaa hin qabne taate isii fuudhee wayii itti fakkaata beektaa dubartoota tokko jechuudha. Akkasitti fakkaata natti fakkaate saniif isiin kaayaa Sayidoo waan garagaraa jechuudhaan ababbaluudhaan hin booyinii maali jettee maqaa adda addaa kennitiifi akkasii isiniin jedha obboleeyyan koo baay'ee tokko garuu hamilee isaaniitiif hedduu tokko ulfaataadha maaliifi kuuwwan tirfi jedhu sun hedduu takka namatti dhagaya maaliifi ta'uun qabaatu. Kunniin haadha manaa ta'anii dubartiin takka meebii abbaa warraa tokko kan nikaa irraa qabdu baatii ta'ussanee baatii jaha akkas baatii jaha yoo donguutiyyuu bira kan turtu taate qabeenya isaa waan isa wajjin haga yeroo sanii waratte fudhachuu dandeetti meebii waa'ee seeraallee beekuu baannu akkasumatti fakkaata. Saniif isiin immoo jecha akkasiisa fayyadamuun hamilee isaaniitiif gaarii miti. Walumaa galatti rabbi isaanaa araarsuu isaaniin jenna maaliifi haadhaa fi ilmoon gargar ba'uun abbaa fi ilmoon gargar ba'uun hin taatu jala turaa walitti deebi'uun yaa hin oolu waan ta'eef jechuudha. Akkasii isiniin jedha obboleeyyan xiyya qaqqaalii fi gaggaarii viidiyoon kiyya har'aa kanuma sagalee dubbachuun isa yeroo jalqabaate anaa fi yoo isinitti tolee laayikii sabiskiraaftii godhaa haga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti asumarratti dhaabbataa isiniin jedha faamilii kiyya viidiyoo gaggabaabaa kanaa baay'ee gabaabaadha maaliifi xiqquma yaa'u irratti dubbachuu waan barbaadeefi akkas isiniin jedha obboleeyyan xiyyaa hedduu takka nama gaddisiisa dhugaa rabbi maaliifi jaarsa namaa fudhachuun tuni baay'ee tokko nama ulfaata jaarsa namaa maaliif akka fudhatan kan namaa qoode rabbi hundaayyuu hunduu riskii garagaraa qaba maaliif jaarsa namaatitti akka shamarra yeroo ammaa kana roorrisaa jirtu dhugaa namaaf hin galuu jechuudha baay'ee ulfaataadha namaaf hin galu maaliif jaarsa namaa malee akka waan jaarsi hin jirre bakka hundatti alattis ta'ee biyya keessattis ta'ee yeroo ammaa kana jaarsa namaatitti roorrisanii jechuudha baay'ee ulfaataadha. So kanaafuu rabbi isaan haa araarsuu Sayidoo fi Sumayyaa bakka isaanii kan duraaniitti isaan haa deebisu jenna. Koomantinaaf kaayaa isiniin jedha kanuma sagalee.